Ashamaa ashamaa harka fuune yooyyaa akkam jirtu isiniin jedha. Walaloo qabadheen dhufe yoo rabbi jedhe hanga tokko dubbisuuf ammoo kora. Dhugaa fi soba. Dhuga eessa jirtaa mee maalo owwaadhu asan jira jedhii mee natti dubbadhu. Mana taa'ee hin beeku inuman si barbaada faana fageeffachuu keef halkaniif guyyaa aadaa. Ati dhidhiitamtee faana fageeffattullee ni mul'atta bar tokko fagaattee hin haftu yoomillee. Ni mul'atta gaaf tokko fagaattee hin haftu yoomillee. Qarshiidhaan jijjiiramtee yoo iddoo dhabdellee deebitee mul'atta yeroon dheeratullee. Yoo dhugaa yaa dhugaa yaa dhugaa mee asan jira jedhii. Sobaaf iddoo laachuuf hin agarsiisin fedhii. Sobni ol tuulamee yoo gaara fakkaatellee jiguun isaa hin hafu akkam yoo guddatellee. Dhugaaf dhugaan qofa dhugaaf dhugaaf dhugaa qofaan sobni hin ni salphata ni inni soba deeggarellee gaaf tokko laaftuu itti hanqata. Gaaf tokko laftuu itti hanqata. Kanaaf yaa saba koo dhugaaf dhugaa dubbadhu ani hin sobu jedhii soba balaaleffadhu. Ofii sobaa taatee dhugaa hin barbaadinii deebi'ee si nyaata dhugaatti hin qoosinii. Deebi'ee si nyaata dhugaatti hin qoosinii. Ati yaa isa dhugaa dhabdee abdii kee hin kutinii waaqa keetti boo'ii dhugaa kee hin gatu inni. Ati yaa isa dhugaa dhabdee waaqa keetti boo'i dhugaa kee hin gatu inni. Kanaaf kottaa haa taanu nama dhugaaf jiraatu sobni nurraa haa badu dhugaan dachee haa fudhatu. Sobni nurraa haa badu dhugaan dachee haa fudhatu. Galatoomaa ulfaadhaa.